Amma yoo dubbanne waa baay'ee dubbattanii ani gaafa duraa Muktaar maaliif haadha manaa isaa hidhaa ofumaafuu qabee manatti gashuu dadhabee jennaan baay'een keessa waa baay'attanii yoo achumarraan dhiise akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jira garaa terappiis illee baga jiraattanii waa'ee caaltuuf Muktaar irratti osoo of eeggattanii baay'ee gaariidha. Ammallee warri koomentii Muktaariin bada gowwaa bada jazbaa bada maali jettanii jirtanii maaliifi viidiyoo sana keessa akkasaan wal jaalatan baruun nama shakkisiisu. Amma fakkeenyaaf caaltuun yaa jirti Muktaariin arrabsitu maaliif hin jaalatti jechuudha. Amma isin yoo dandeessani ijoollee kan akka rabbii walitti araarsu akka amantaa keessanitti kadhaafi malee Muktaaris arrabsuu caaltuu satti duramaa akkas taate jechuun nurraa hin eegamu jechuudha. Maaliif amma Muktaar maal jedhee bakka fedhetti waa fedhe si gochuu danda'a. Jaartii kiyya waan taateef asumatti si hidheellee si waliin bulaa. Ol si gashee mana na waliin bultaa waa baay'ee haasa'e Muktaar. Okay, jaartii isaatiin ni kaarraa qaba. Baay'ee namatti tola akkas jedhu. Ani jaalala keessa gara yeroo Muktaar akkas Muktaar. Dhugaa rabbii Muktaar baay'ee jaaladha. Dhugaa rabbii bakka jechuun istaadiyoon Muktaar natti tola dhugaa rabbii. Muktaarii fi oduun neelaa bade viidiyoo isaanii ilaalaa oole Muktaarii fi wabii miidiyaa kanarraa akka addaatti jaaladha dhugaa dubbachuu fi maaliif istaadiyoon isaanii baay'ee wanta kan hawwatan jechuun bakka namatti tolanii caaltuun sirraa hiikaa kaane ol gallaa innaa si waliin hin buluu hin deemaa gara mucaakoo barbaada ansi faana hin buluu jettee jirti. Achirratti egaa baay'een keessan yaada baay'ee barreessitanii jirtanii tarii baay'een keessan caaltuun haga har'aatti hidhaa kan teessu isinitti fakkaates immoo kan barreessitan jirtanii viidiyoo isaan ammoo viidiyoon amma Muktaar gadhiise kuni kanuma guyyaa gaafasanii waraabamedha. Kan sinii galuu qabu tokko maaliif namoonni baay'een haga har'aa hidhaa jirti ka jettantu jira. Ela ka guyyaa gaafasaniiti. Guyyaa gaafa sanaa viidiyootu wanti tana waraaban malee caaltuun haga har'aa hidhaara miti kan isheen jirtu. Maaliif haasoo isaa irraa namaa galaa jechuudha. Yeroo Muktaar aduun kaa'ii hin galla maal maal hojjetu namaa gala malee caaltuun haga har'aa hidhaa hin jirtu. Yoona kana isaan araaramanii jiran akka yaadutti araaramanii jiran natti fakkaata dhugaa dubbachuuf rabbi walitti isaan haa araarsu. Maaliif dubartiin tokko dhugaa dubbachuu fi amma Muktaar waan miidhaarra geesse natti hin fakkaatu jechuun hidhuun isaa immoo tarii akkaataatti gaaffii gaafatu dhabuu danda'a jechuudha. Walii beeku waan gaarii ijoollee keenya amma calluma jenneellee dhiira bara kana jechuu hin qabnu. Amma dhaggeeffadha waa walii galuu qabnu tokko maal beektanii amma soo Muktaar osoo caaltuu hin gaaffii gaafate caaltuun gaaffii hin deebistu. Wanti namichuma viidiyoo waraabu caccabsiti agaallee fudhatte amma yoo akkuma agartan kaameraa kana caccabsaa toona gadhiiftanii maaliidha nyaatan barbaadu maali ati teesse. Kanaafuu hidhanii gaafachuun isaanii kanaaf natti fakkaate malee miidhaaf natti fakkaatu Muktaar. Dhugaa dubbachuuf Muktaarii baay'ee jaalata caaltu dhugaa rabbi amma warri koomentiitiin bada gowwaa bada maali jettan inshaa wadamiina dhiisa. Dhugaa rabbi isin jedha dhiisa jarri wal jaalatti dhugaa rabbi isin jedha jarri akka abidda wanti keessa amma fakkeenyaaf abidda yeroo ijoolleen baadiyyaa beektan yeroo mi'aan dhaamee xaafiirraa yoo ta'e cidii jedhama qamadii waa adda addaa yoo ta'e immoo barsii jedhama gaafa aduu keessatti qabse akkam walitti fiiga abiddi akkas jaalalli isaanii dhugaa rabbi ija hamaa isaan irraa haa qabu malee jechuudha. Lamaan isaanii gidduutti wanta akkallee dubbachuun barbaadu sababiinsaa akka isaan wal jaalatan irraa duraanillee hin beekan akka isaan wal jaalatan garuu isin hubachiisuuf jecha wanti isiniif jedha malee haa ta'uuti yeroo baay'een keessan kan isin aarse yeroo isa Muktaar asumatti hidhaarratti si waliin bulaa jaartii kiyya waan taateef bakka inni jedhetti caaltuu illee maal jettee waan akkasiin ittiin dubbatiin jettee jennaan baay'een keessan maal jettanii koomentii isaanii jalatti isayyuu akkas jedhaayi isayyuu maalii jedhaayi dhugaa isaati jaartii isaati waan ta'eefi amma lukashee lamaan samii kanatti fannisee waan barbaade yoo godhe ni kaa irraa qaba. Kan akka isaan ni kaa irraa qabu kun nama aarsu nama ni kaa irraa qabu. An namichi na aarse namicha firoo jettan sana malee Muktaar nama na aarsu. An dhugaa rabbi isinitti hima durumaan maal isin jedhe osoo Muktaar caaltuu qaxaqqate osoo Muktaar caaltuu reebuu miti waan barbaade godhe lubbuu ishee waan godhin malee homaa rakkoo hin qabu. Maaliif caaltuun xiqqoo amma wanti isinii galuu qabu maal beektanii Muktaartu badii qabaa
akkasitti fudhanne hundi keenya illee ani mataan koo Muktaartu badii qaba jedhee jira. Sababiin isaa Muktaar osoo caaltuu mana jirtu akkamitti dubartii biraa deemee dubartii sanayyuu hin fuudhe ergi jedhee maa caaltuu hin araarfanne yookaan immoo osoo caaltuutiin hin gaafatin maaf intala sana fuudhedha gaaffiin keenya baay'een duraan jechuudha. Dubartiin kamiyyuu abbaa manaa isheetiin narratti fuudhi jettee hin eeyyamtu waan ta'eef dursa fuudhuusaa hin toshe inni dandeenyaan in beektaa egaa keessaafuu ijoollee islaamaa aga afuritti eeyyamama waan ta'eef aganatti isiniin cinqiin badaasa warra keessa waa'ee quraanaan beeknetullee fakkeenyaaf akka amantaa kiristaanaatti lama fuudhuu hin eeyyamamu orkaan garuu akka amantaa islaamaatti afurtu eeyyamamaa jechuudha. Afur sun haa eeyyamamuyyuu malee dubartiin kamiyyuu narratti fuudhi jettee immoo hin eeyyamtu isinii galee immoo yoo abbaan danda'e yoo amma Muktaar fakkeenyaaf intala Samariina sanaaf caaltuu bushachuu yoo danda'e nama maaltu galshime baay'een keenya maa caaltuu dura araarfanne maa caaltuu dura ifaman gaafanne maa caaltuu osoo hin dura gaafate caaltuu mishiin jettu haa ta'uuti Muktaar immoo badii isa sanaaf itti baree caaltuu hin araaramna ani intala kana ofirraa ariyeeraa hin barbaadu jennaan caaltuun ashaffaar anis hin barbaadu dhiira biraa waliin deemaa jette ani xiqqoo caaltuu wanta balleessite maal beektanii osoo nikaa ofirraan buusiin gurbaa firoo sana faana deemuu balleessite maaliif har'a silaa Muktaarii osoo dura nikaa ofirraa buusite Muktaar akkanatti qabee ishee hidhuullee hin danda'u bakka isheen jirtullee barbaaduu hin danda'u sababiin isaa nikaa isaarraa buusera waan ta'eef osoo inni barbaadeellee bakka feetti seeraan qabsiifattee jechuudha seera jalaan ba'u Muktaar silaa har'a garuu haadha manaa isaatii nikaa irraa qabaa fedhu hidhee fedhu waan fedhe godhee fedhu akka barbaade soosiin viidiyoo ilaaltanii waan mama Muktaar dubbatu kana hojjetee wanta akka haadha ishee abbaa ishee ilaallatu isinii galee miidharraan hin ga'iin hin rukutiin harkaan cabsiin ijaan jaamsiin waan ishee miidhu hin godhiin malee wanta mama Muktaar jedhu kana hunda yoo raawwate haadha warraa isaati dhugaa rabbi hedduu namatti tola maashaallah. Dhugaa rabbi fayyisanii maaltu sin aarsine namoota baay'ee aareemu caaltuu akkatti hiitee maalii gootee nyaata uwwattee sana caaltuun nyaata nyaadhuu kan Muktaar jedhu nyaachuu hin dandeessu nama tokko ati har'a hiitee hoo nyaadhuu jette namni sun nyaachuu hin danda'u maaliif miira keessa jira waan ta'eef miira aarii jechuudha yoo nama caaltuun qabbanooftee aarii ishee sana dabarfattee jirti isinii galee maaliif ilmi namaa qabu akka gaafa dura aareen ta'u garuu abbaa manaa isheeti caaltuunis immoo akka inni abbaa manaa ishee ta'e bartee obsa godhachuu qabdi. Isin warri koomentiis immoo bada gowwaa bada maal jechuu iftanii eeyyeen caaltuu dhugaadha abbaa manaa keeti waan ta'eef itti deebide seerra akkas akkasii sin baasu waan akkas akkasii gurbaan firoon sun siif hin ta'u osoo jettanii koomentii jedhatti ishee illee koomentii dubbiste ahaa uummanni akkas naan jedhee amma Muktaar maal jedhe ana siif wayyaa warri si jala fiiganis waan siif godhaniin qabanii jedhe dhugumadha. Waan takka hin goonuufi warri koomentis waan gootaniifi gurbaamti firoo ji'an sunillee waan takka hin godhuufi namni waa gochuufi danda'u dhugaadha Muktaaridha. Dhugaa rabbi isinii jedhan haga dandeessan jajjabeessa akka jarri walitti deebitu isinii galee malee caaltuu ati akkas gootee ati akkasii Muktaar ati immoo eebada gowwaa eebada akkasii waan akkasiin fayyadamina waan isinirraan eegamnedha. Maaliif jarri kan bor walitti deebitee waliin jiraachuu dandeessu garuu harki har'a koomentii barreesse kun taazabbiitti hafaa jechuudha. Okay, ani dhugaa dubbachuu fi wanti akkaan dhiirota keessaa na gammachiisu maali beektanii dhugaa rabbi dhiira abbaaf illee haa ta'u wanti dhiirarra na gammachiisu maali bakka dhiira haadha manaa isaa bakka injiraa miira seeraan of jalatti bushu bakka dhiira akkasii dhiira jenna malee amma sooma Muktaar calluma jedhee gurbaa kana dhiiseera ta'e baay'een keenya Muktaariin dayyuusa jennee dhiibne ture amma gobos baga qabee dhugaa rabbi. Amma caaltuu intumamnee irraibamnee dhiigni irra jiru homaa hin taane fayyaa qabdi rakkoo tokko hin qabdu. Muktaar caalaa immoo hundi keenya namni jaalannu hin jiru kijiba. Muktaar nama ishee dhugaa rabbiis ni jedha osoo nama ishee jaalatu miti ta'e yoomillee taanaan isin warri butamtan carraa qabeessa isin. Dhugaa rabbiis warri butamtanittan isin warra carraa qabeessa. Dhiirri sun sin jaalate isin buta dubartii hamma kana keessa. Mee amma Muktaar yeroo inni harka ishee hidhee wanti goo kana ija Muktaar ilaalame akkanitti ishee ilaalu akkanitti shaarbii ishee sirreessuu fi akkanitti itti uffisu hin jaalata kaa amma Muktaar achi keessatti viidiyoo sana daddarbatu argitanii nagarre bakka hidhuumoo baga hidhe nuti dubartiin yoo takka shaxxis hin qabnu ta'anii immoo xiqqoo quufnaanis immoo ishiin jennu bara dhugaa rabbi kanaafuu haadha manaa isaa qabee hidhachuu isaatti hin toshe ana akka kootti hin toshe dhugaa rabbi. Ani gaddas maal isin jedhe beektanii arraba balleessi Muktaar maaf arrabsee ergi qabee hidhee maaf arrabsi barbaachisiniin jedhe malee akkanatti gaaffii gaafachuunsa waan bareeda
waan sin aarsuun jiru dhugaa rabbi baay'een keessa miira keessa galtanii bakka garaana nyaatte caaltu dhugaadha garaa nama nyaatti namni hidhamee taa'uun garaa nama nyaata immoo wanti tokko jireenya gaariitti bahuuf dubartiin tokko osoo nikaa ofirraa qabdu isin hubadhaame amma too isin ta'e abbaan manaa keessan dubartii biraa biratti argamee dhiifa manaaf godhisiniin jedhe isin immoo dhiifama sana diddanii nikaa nama osoo ofirraa qabdanii gibbii keessan keessa dhiira manatti ol fidattanii abbaa manaa keessan sana waan godha duubatti na ajjeesatenna na rukutatenna jettanii yaaddani mee akka keessanitti fudha osoo nikaa abbaa manaa keessanii qabdanii osoo abbaan manaa keessan isinirratti dubartii biraa deeme isin immoo haaloo sana baafachuuf dhiira biraa gibbii keessanitti fiddanii kana bichaa na deebisa jechuun warra baay'insa keessan bada gowwaa bada maali jettaniif isiniin jedhee bara. Kanaafuu caaltuun badiin isheen qabdu maali yoo jenne osoo nikaa ofirraa hin buusiin firoo waliin deemuu kana badii guddaa qabdi caaltuun maaliifi nikaa nama baattee deemuu ati jechuudha amma haadha manaa nama sanaati jechuudha kan dagatina abbaan manaa keessa osoo 20-30 sirratti sagaagalee ati nikaa isaa qabda taanaan haadhuma manaa isaati sigalee garuu immoo dhiira biraatti utaaluun dura nikaa nama jalqabaa sanaa ofirraa buusuun dirqama. Akka feete deemuu yoo barbaadde akka feete utaaluu yoo barbaadde nikaa isa jalqabaa ofirraa buusuu dirqama ta'uu baannaan garuu abbaan manaa keenya dura haga deemu deemee haga fiigee gaafa bakka biraatii quufee ofe ati ammallee haadhuma manaa isaa waan ta'eef akkuma muktaar ammaa kana si hidhee si garafee waan barbaadu si waliin raawwata jechuudha. Kana jala beekaa bara dhugaa rabbii isin amma fakkii warri biyya arabaa jirru kun baay'een keenya abbaa manaa biyyattiis ne akka asitti heerumnuufa baay'ee jira maaliif nikaan immoo biyya jira beeki garuu gaafa galte dammallee asii ijoollee 20-30 osoo deessee biyya arabaa kanatti osoo gara biyyaa galte abbaa manaa keessa asii kana dhiiste gaafa galte ammallee nikaa inni biyyaa sirra jira inni biyyaa sun niitii namaati jedhee siniisu qabee si qaxaqqaxa si galee kanaafuu waan akkasii hin shaawadamina caaltuun amma baay'ee shaawadamte gurbaa firoo sanaa wajjin baay'ee takka shaawadamte namni akka isheen shaawadamtu godhe immoo isii warra koomentiiti. Itti cabsi caaltu itti cabsi yeroo an viidiyoo hojjedhee ofirraa buusi jedhaa nikaa koomintii jalatti nikaa muktaar ofirraa haa buustu muktaar biraa hin hafu abbaan manaayyuu hin jedhamu muktaar akkas taanaan muktaar dhiirummaayyuu hin qabu wani jennaan maanna jettan baay'een keessan no ati immoo aadaa eessaati no naan jettan aadaan kiyyanne siniin jedhe kunoo akka amma muktaar godhe kanadha jechuudha amma waliigallee mire namni akka caaltuun hidhamtee garafamtu akka caaltuun azabamtu namni godhe isin warra koomentii hordoftoota caaltuuti yeroo isheen habaaboo gurbaa sanaaf laatoo gurbaan sun illee laatoo fi goobosachaa turtan mataa ol nu qabde uni warri shamarree akkaseetan mee har'a isin cinaacha taatanii fiire caaltuu bira jiraattaniire dhugaa rabbii isiniin jedha yoomillee yeroo baay'ee warri koomentii si ajjeesas si fayyisas inni jedhu tokkoffaa kanaaf osoo isin jalqabuma gaafuma caaltuun firoo eegalte lakki caaltuu waan akkasii isin baasu deemii nikaa muktaar dura ofirraa buusi jettanii caal jettaniitu ta'e caaltuun silaan kana firoo sana iiftee gara seeraatti deemtee ofirraa buusti jechuudha nikaa sana sinii galee hundi keessan nikaa namaa qabaattanii nama biraatti heerumtee ittaan salphattanii jirtan carraa har'a caaltuu qabate isin qabachuun isa waan oolu. Amma garuu abbaa manaa ishee ganamaa ka jalqabaa isa waliin jirti waan ta'eef ishee hidhullee ishee reebullee waan fe'ellee ta'u walirraa hafanii jechuudha. Rabbi walitti isaan haa deebisu. Dhugaa rabbi hundaa danda'u walitti isaan haa deebisu. Maaliif beektani wal jaalatani. Dhugaa rabbi kan akka caaltuu muktaar wal jaalatu himan jiru addunyaa kanarra. Maaliif mee yeroo isaan wal lolan namni bari gaafa wal lolu ija keessa wal ilaala wal lola tana haati manaaf abbaa manaa jaala wal biraa qabu jechuudha. Wal jaalatan dhugaa rabbi isiniin jedha. Wal jaalatan bakka danda'anillee wal rukutan isaan kun lamaanillee akkanuma garuu diinni gidduu galee bakka yeroo tokko hin jiraa mire jireenya keettillee kan diina sitti ta'u jira wal haajee qaniyyuu malee kan akka isaanii wal jaalatu hin jiru rabbi adda isaan hin baasin dhugaa rabbi adda isaan hin baasiin hedduu ulfaata ani dhugaa dubbachuuf viidiyoo caaltuu argee aaruu dhabeef miti imimmaantu na guute yeroo isheen imimmaan ishee kun irraa gadi angala'u anillee imimmaan na guute haa ta'uutii garuu abbaa manaa isheeti waan ta'eef isaantu gaariif hamaa wal faana dabarsaa jira waan ta'eef waliinis dabarse waan ta'eef haganatti lamaan isaaniiyyuu arrabsuun nuun barbaachisu sinii galee kanaaf iniin irraa of qusachuu barbaade malee lamaan isaaniiyyuu akka badii qabaniitti beeknee akka isaan walitti deebi'an gochuu qabna malee
no caaltu akkasi no ati muktaar akka ammallee gidduu deemtanii akka isaa walitti nam'an gochuu jirtan jechuudha koomentiin aga dandeessan rabbi walitti isin haa deebisu caaltu innis abbaa manaa keetii waan ta'eef itti deebi'i jedha koomentii barreessa bakka bada akkasi bada gowwa bada baale muktaar ati akkasi waan akkasi jalatti hin barreessina bakka hin barreessina waan akkasi walitti haa deebi'an isa maal gootu amma yoo isaan adda baanis caaltus fu'uu hin dandeessan muktaartis heerumuu hin dandeessan jari lama yoo adda baates jechuudha garuu immoo muktaar caaltuu achirraa hiikee caaltuun jalaa bannaan dhuguma muktaar dayyuusa kana an kana bichaa himu muktaar harka isheerraa hiikee yoo inni haadha manaa isaa seeraa hin araarfate achi as hin deebine an dhugaa rabbii waan jedhu hin qabu kana achi haadha manaa isaa waliin jiraachaa jira taanaan hidhuun isaa siniin dhibiin bada namni ala keessa bakkeen iyyuu duuriyyeen qabdeen nama hiiti waan ta'eef haganatti isin cinqeen hidhamuun caaltu jechuun nama aarsuun didu akkuma isin jedhe garuu immoo abbaa manaa ofii bakka haga tokko deemtee miira caaltuunis gurbaa sana waliin deemte inni kunis immoo samarina sana wajjin deemte bakka amma araaramuu qaban ture siigalee amma araaramuu qaban bakka hingaa kanuma bakka isheenis haga deemteetti innis haga deemera bakka malee caaltuun amma yoo xasiinaa hiikti nan badaa yoo akkas taate nan deemaa narraa hiiki nan sokkaa waan akkasii ji'amuun qabamu ture dhiifama walii godhanii osoo jiraatanii xurra gaarii rabbi walitti sana araarsu dhugaa rabbi baay'ee takka garaana nyaatte caaltuuni muktaarillee akkanuma garaana nyaatte haadha manaa ofii jikkaa jaalatu hagana yeroo faana boohu hedduu garaana nyaatte dhugaa rabbi siniin jedha hedduu takka garaana nyaatte yeroo inni ishee qaqqabu yeroo narkarra kaatu bakka baay'ee takka garaana nyaatte rabbi walitti isaan haa deebisu dhugaa rabbi jechuun akka isin yaaddan kanatti yaadwani namoonni baay'een amma koomentii jalatti waan hin taane yaaddan akka muktaar jibbu fa'itti fudhattan no akka ittiin fudhatina muktaar caalaan jaalannu hundi keenya caaltuutiin dhugaa rabbi jara lama wal jaalatanii ija isaan irratti arguu jirtanii osoo argitanii rabbi akkas yaa godhu rabbi maaliis yaa godhu hin jedhina rabbi walitti isaan haa deebisu dhugaa rabbi hedduu garaana nyaatan dhugaa rabbi maaliif yeroo rakkoos yeroo bal'oos yeroo waan fe'ees yeroo qabanis yeroo dhabanis waliin jiraachaa tura waan ta'eef har'a garuu argi jireenya ofii asiin geessifatanii mucaa ofii jabeeffatanii immoo gadheen ufti addaan isaan baastu hedduu garaana nyaatan dhugaa rabbi kanaafuu yoo dandeessani akka rabbi walitti isaan araarsu kadhaafi malee caaltuulleen qeeqina muktaarilleen qeeqina bakka ija isaanirraa arguu jirtu waan ta'eef akka isaan wal jaalatan lamaan isaaniiyyuu yoo qeeqxan salphina keessa galuuf teessan dhugaa rabbii isiniin jedha hin salphattu hin qeeqina bakka har'a caaltuun harkarraa yeroo inni hiiku dadhabuu dandeessi kusachuu dandeessi mana yaala deemuu dandeessi gaafa kana agartan arrabsuun qabdan ammallee rabbi walitti isin haa deebisu jechuu qabdan dhugaa rabbi amma soo caaltuun muktaariin hiikitee firoo sanatti heerumte isinitti tola isinitti hin tolu hin beeka akka isinitti hin tolle